Fakkeenyaaf namni akka hojii ciisi daqiiqaa takka sin jedhe kan biraa dhufee reessi hin jenne maaf sin jedhe. Gantummaa isaatiif haa jiru inni Jaartii tiyyaa kan namni jala na jala kadhate. Inni baalagummaa isaatiif duba. Jaartii tiyyaa kan namni Isa jala. isa jaartiin isaa namni gara tuqasanii fi Kalaas. akkuma jaartii tiyyaa tiyyaa afaan akkasii haasa'u inni. Amma walumaa galan jaartii tiyyaa deema. Kan biraa maaltu kadhachuu hajjii dhiisee jiru baraan amma rakkoon. Balbalan namni biraa maaliif si kadhatu? Kan biraa Egaa. namni biraa nama kabajaa qabu bira. Kannummaan nu jidduu jiru. Roqaa kanaami. Banne. Maaliif gubdaraa kanatti? Jaalladhu seeni. Haadha Akkam maaree kee? Fudhadhu isuma sanii geessi. Hajji Atummaa- keeti hodhu. Isumaa geessi kala sanaaf se uummata. Aade kanaas gubbaa warqaan haatis gubda kanaas gubra. Kunoo maarii namaatiin maarii keeti. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Irra jirtu bakka isin jirtan nageenya haa jiraatu. Raachaa fi qaajjibbuun waadaa walii galtee bishaan kana achi na ceesisi dugda irratti achi na baadhu. Har'aa kaasee sin nyaadhu yookaan sin idduu jedheen qaajjibbuun. Erga ati waadaa naa galtee si baadhee achi si baasaa jedhee dugda irratti baatee ka'een baatee ce'uudhaaf xiqqoo xarafa caafii arguu laxa itti godhe morma keessa ciniinee akkasitti raachi waadaa isaa cabsee illee argee du'aa jiraallee arge. Amma silaa du'uun kiyya du'uudha. Garuu waa takkatti si gaafachuu deema naaf himi adda baasii jedheen. Atis ammoo erga an du'e akka ati duutu bishaan keessan ni beeyta maalumaaf na ciniintee jedhee gaafate. Jaaladheetii miti amala kiyyatu natti ka'aa jaaladheetii miti amalli waan barateen dhiisuu malee akka du'u ni beeka garuu jedhee deebiseef. Kiyyaa waan feetellee gootuu bultiteettu diigamas jedhanii rohiiteettu badas jedhanii amalli waan barateen dhiisu. Warqaa isii kennuufii deema. Safaa dhamate akka malee jechuudha. Warqaa isiitii fi namni cabiinsa sodaatu hin deemu taa'ee nama laala jechuudha. Garuu ammoo namni taa'ee nama laalu hin najjahu. Tuninaan taatu rakkiita biraa eeggadhaa taa'aa ababbaan du'aa gootee fi qajeeltuu taa'itaa jedhamteettu tayoo deemedhaan deemtu san osoo jedhu. Leen gaabbuu ittillee gaabbuufis hin taa'u amma achi sittee hin gaabbu jechuudha. Abbaan feetee haa deemu abbaan feetee haa dhufu. Ammoo ammaaf daraartuu waamee fidee warqaa isii kennee fi nagumaan geggeessa jechuu kabajamta baaniidhaaf waan jedhuun jechuudha. Walumaa galaani. Maaltu mana ajjeera isin jedhe daraartuu? Maaltu mana ajjeera isin jedhe? Haajaa gara. Hajaa akkam? Akkam haajaa? Hajaa tam. Haajaan teessan maree yaa'ii teessan. Maal fa'a? Keef maal fa'a? Su'aale ani gaafiidha deebisi. Maalaan bakka gaafii deebiitiin jira? La. Wanti inni dhaqaaf yaa'anii akkuma yaa'ii isin dhaabdaniif dubbii isin dhaabdaniif. Tamam dhaabnee. Dhaabneere. Haleedhaan dhaqee maalitti hin bahu duba? Akka ati dhayxetti sila waa fayyisite. Maa bishfaayidaa la? Maal jettee mucaan? Kan maal jechuun? Maa dhayxe qofa waan dhayxeef naa himee adda baasi. Yaa akhi an akka diinii namaa bu'uun barbaadure sababa kiyyaatti. Atis akka isaan deemtanii wal tumtanii wal ajjeessanii dhiigama Andiree ash. Akka achi hin geenye jeetiin dhaqe namarraa fudhate se'a. Ani hin dhaqin siin jedhamu hin jenne dura sila. Manni isaatti miti namni nuuni jira. Namni ni jiraatee dhiisee walumaa gala manni isaallee akka ta'e ni beeka. Ansi shakkisiin hin jenne bara. Ansi shakkisiin jedheera. Jecha keetti ija shigirare. Maa dhayxee jedhe malee walumaa gala hin dhaqin siin hin jenne. Hin dhaqin jettu san kanaaf hin dhaqan siin jedhu waan hin dhaqeef kanaaf waan biraa hamaaniif hin dhaqa silaa ajji birati. Afaan maaliitiin si himee sirraa narraa fahamtee sirraa fahama silaa nama. Afaan Oromoo ta'a hamaan dubba shigiru hana. Duuba afaan Oromoo guyyuu sitti haasofnu afaan Oromooti miti. Waan hin dhaqeef sitti himutti hin jiru. Natti himu jirtami. Tamam maal siin jedhe deebii. Deebiimu laa hin dhiisuu jee bas. Maal hin dhiisu? Yaani haa waan dhaga'u miti hin jechuudha. Maaltu waan dhaga'u miti? Yaani naaf Mustafaa waliin dhiisnu diree ishii naan jedhe. Tamam. Duuba amma akkam gootere? Akkam oolu? Jechuun kana waan sirraa si dhoorgee mire hin dhaqin siin jedhe dhaayitee mi? Hin dhiisuu siisillee hin dhiisu siin jedhee mire? Mi? Ma isaa daree jecha oolus maal fite? Akkas taanaan kaa. Ani lubbuma keetti hin baafadhu faafin dhaqe. Takka daraartuu naa dhiisii jedhin jedhee mire. Akkas jedhe mi? Sanjoo duba. Qoy su'aalli ani deebii naa deebise. Akka jedhee mi? Joo ni dhiista. Akka siin jedhee mire takka daraartuu naa Siin dhiisii. duuba na gaafattaati. Siin jedhee bara naan hin jenne osoo naan jedhee. Ewa haajuu Osoo anaan jedhee. Nama jaami haajuu ree Itti hin dhaqinii bira hin dhaqinii siin jedhe walumaa galatti. An bira dhaquu kanaaf hin dhaqee siin jedhanis. Duuba guyyuu sababaa barbaaddee yoo innillee guyyaa tokko tokko si dhufu shaanaa maal maal jedhee yoo atillee dhayitu. Jaalala isaa halas fudhatee mana kanarraa barbaadee wanni nu itti jiranii. Yaani an taphaa daraartu gidduu kanatti. Akkam tapha? Eenyuuf lolaaraan eenyuuf namaa wal lolaara. Eenyuuf wallaltoos ani sababa isatti akkaati dubbiin goone akka. Si maaltu naqe waan kanarraa? Wanni kun hundinuu sababa eenyu sababa kiyyatti hin taane. Ka'ee. Kaos homarraa ka'e kana balaa dhaqaatittiin kara dareen. Kadhattee argattee jedhee jedhee bar. Kadhattee argattee jedhee bar. Guyyaa takka naaf eeyyamee si wajjin ciisee achi booda maqaa kee hin dha'u siin jedhe. Ajuura maal na dhaqan dantaa isaati. Miqoo yaniin kun jaartii tiyyaan namni si wajjin ciifnedha guyyaa tokko. Inni dhiirummaa sanuu ni qabaa dura. Na qabatta? Yaani silaa dhiiratee afaan akkanaan ijaartii namaatiin ni jaa. Ni jedhe jedhe. Itti. Jedhe. Walumaa gala ijaartii tiyyaa. Maali jeef hojii galaan. Jaartii tiyya qoy kan namni marti kadhatu jedhe bara walumaa gala naati manaa tiyya. An tanaaf hundeen hawaan biraatiif hin dhaqani. Hin dhaqin siin jedhe bara walumaa gala hin dhaqin siin jedhe kalaamni kee yoom dhaga'ama? Kalaamni kan kee dhaga'amatu mirba sammaa isaan akka isatti sababa yaa'ee deemtetti hin gooneefin dhaqa malee. Laayyoo godhe siif jecha godhe moo ani sharafa kiyyaaf godha? Sharafa keetiif gootee tamam haayee. Musiibummaa dubbummaan tun hundinuu min taxti raasii afaan namaa dhagaa jeetiin dhaqee jeen bas gubbaan. Ajji akkana afaan namaa dhagaa orgoom irraa afaan namaa dhagaa. Ayyoo dhagee jeeti. Urgayyoo irraa afaan namaa dhagaa yaa diraartoo. Nama dhagaa jeetiin dhaqee. Diraartoo. Maali? Maal jechuu keeti anis ammaa barbaadaa hin dhagama maal naan jechuu deemtara silaati. Gaafii si gaafachuu deema. Haadha mush gaafii. Kun gaafii miti. Barsi gaafii. Waanuma jechuu deemu san jiru. Waan jechuu deemu jedhee karaa murteessee beektan si duuballee waan dubbiin jettu jedheera. Silaan nama akkam gaafa. Akkamati nama akkam. Nama bultiif hin taane. Yaani. Yaani. Lashaanaatti bultii hin taane. Adabni kee yoo maali ayyee? Hin beeku. Hin beeku. Hin beektu? Tannaa deebiin ta'e. Aywa. Duraan maan nan gaafate nama na gaafatte. Ani hadafni hayyaa nagee'umaan ka dubbii dhaba mashaakila dhaba si wajji jiraachuu dhabas. Mashaakila dhaba. Aywa dubbii takkaa dhaba. Maaf mana ajjii dhayitee? Atis hajji barbaada ajjii deemtee Maaltu si ga'e waan kanarraa maaltu si ga'e? Leeshin hin barbaanne. Maaliif nanna'e waan honaati jaarsi Ati dhiira miti. Ani dhiira. Dhalaan na jalatti jaarsi. Oy dhalaan yoo maal jettu dhiira wajjin rakkinna jaarsi kiyya kana jalaan tuumnettee dhiira bira dhayitti. Yoo dhiira sana tuffattee inni da'iifa ta'ee dayyuusee ta'e. Takka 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 ammoo yoo hadafni biraa karaa kana jiraate san fakkeeffadhattee walumaa galaan deemti malee walumaa galaan dhalaan olkaatee bakka abbaan manaa isiin dhaqin jedheen hin dhayxu. Ani bakka ati yaadde kana yaadne. An jecha tokko amma maal sirraa barbaadu beektaa? Fakkeeffadhu illee rakkoon qabu jecha wayii ka'anillee xiqqoo sirraa fudhadhu wayii naa yoo deebifte. Si galee kan manaa deebifte kun hin taane tokkochis. Haa kam si deebisee? Jechuma wayii kijibillee rakkoon qabu adda si dhiise. Nuttillee kijibi. Maaliif si kijiba? Dhugaa jirtu sitti himee ta'a malee dhugaan kijibaan makinaan maaliif si kijiba? Maaltu kijiba miti? Daraartuu haasofni kee kana kaa Ani tun ta'a kiraati? Ta'a kiraa? Kun godhudha. Yaani maal jechuu haadha wanni haasofni keetu naa galaan jiru waan. Maal mana mucaa dhayitee jedhe maaliif jaartii? Waan inni dhaqeef kana reefa biraa kan maaliif barbaadde? Maal namni kolfisiifta? Maal namni si qabu? Jaartii tiyya namni si wajjin yeroo takka siif eeyyamnaa jedhee kadhata. Dantaa isaati. Ulee shan ruhii tiyya tamam ruhii ajjii yoo baase qoy. Mee waa si gaafadha. Amma sababa keetiif fakkeenyaaf ruhii ajjii yoo baase hidhamee amata umrii guutuu sitti tola. Laa ati waa argatta su'aal. Tana anuu akka tunuun dhufneef hin dhagayeera. Haftee jedhee bara walumaa gala hambiftee sammuu teellee ni beeyta, sammuu isaallee ni beeyta. Wanni dheeytee guyyuu kalaama kiyyallee sharafa kiyyallee lafa laayituun maali ayyee. Deebii haa akkam barbaaddareeti. Kalas naa deebi'eera. Kana qaba. Maal inni godhan? Hajji fin keessaa? Geessii fayyoo. Kana jiib geessi. Onnummaan nu jidduu jiru. Roqaa kanaami. Banne. Maaliif gubdaree kanati? Jaalladhu seeni. Leesh gubdaa hiyi. Kana gubdeef ni kaan hiikamachuu heeduma. Kana gubdeef silaa waraqaan ni kaan hiikamu maaliif gubdama? Kunoo maali? Haadha ishi. Kana sirra kaa eeguu bira oola. Akka maarii kee. Fudhadhu isuma sanii geessi. Maarii keeti hodhu. Isumaa geessi kana sanaaf uummata akka. Adde kanaas gubbaa waraqaan kaatis gubde kanaas gubire. Kunoo maarii namaati maarii keeti wanni nyaadhuuf hin jiru. Ayiwa. Adde warra deemtan baga gubdeen maallaqaafis heerume. Gubdee wanni jaartii taati miti moo? Maallaqa maarii keellee. يعني هالركب يعني ما Kunoo kunoo fudhu maali kunoo manguddummaa agarsiifta yoo himachuu feetellee deemi. ملت قد gubire. Kalaas laa. Anaafsi dhadhagaye taa'imee takkatti sitti hima. Maaliif hin ta'a? Anaafsi jidduu wanna takka hin jiru wanna takka namni. Andan taahii abin sila hajji bira ragaa dubaan. Dhumate wanni dhumate bara nama fakkeenya nama ofii kiyyaayyuudha. Shuf ati maraatuu waliin galuu feeta jiraachuu feeta maraatuudhaaniin kun haasaallee hin beeku. Deebii takkas hin argadhu yoo ammoo saniifuu namaan waa godhi jedhellee kalaamni kiyyaallee hin dhagahamumi. Eessi. Kalaamni kan keessa hin dhageen isa gisee kana olatti. Yani leesh amantii hin jirre moo shakkii keeti moo amma hajjiidhaaf dheeyxee jechuu keeti baramma. Hin jenne. Illa hajjiidhaaf dheeyxee jechuu keeti. Mataa kiyya jirra jirta laal kabajamtuu tiyya haadha manaa tiyya duraan. Walumaa galaan ammaa jechuun inni jidduu hafee hin jiru. Nikaallee si hiike. Nikaan kan kee waraqaa tana Gar waraqaallee gubee afaaniin illee si hiike laala hiikamteerta ta'e. Okei obboleettii tiyya nagaa nagaatti. Obboleettii tiyya akka obboleettii tan ta'e. Kanaaf si ammaa jechuun obboleeyyan yoo. Ani jaartii tan ta'eeti illee sun obboleettii tan ta'eeti. Bar waan takka maarii keellee sii kenne hin gubdeemi. Maarii Waraqaa keellee kan nikaa. La tamam wal fuudhanii hundatti hin baane bar. Laakiin maqaa akkanaa kana jaartii tiyya taatee dhiira biraatii deetettee gisee deettee taata. Hin jenne. Hanga jecha haasa jirtu kun hamaati duba. Namummaan asoo hin jiru dhiifama guddaa. La asaasan afaan keetti wanni afaan isbaa gurraan kee dhaga'u jiraata. Ante beeshu. Ani hajjiidhaaf dantaan ta'eetiif hin dhaga malee mush si jaaladhee yoo ta'e maaliif sitti heeruma? Dantaan tiyya waan ofii itti seene argitee mataa kee shukutii mataa haadha. Allahu ni'mal wakiil. Yaa akhi dura siif gala wanni nan jishigiru. Tolchitee jedhu wanni dhayitee sirreessitee. Akka ati walloltuun akka isa firaa dhorkutus ni hin beekama. Niin dhorkullee. Bas badala isa san dhooytee kana nafcaachaa duraanuu dubbii barbaadeemu waan sababa jira. Sirreessitee jedhee wannummaa nama sirreessi waan san sirreessitee laa garuu irratti ammoo maqaa naa edaate laal maqaa naa dabalte. Warra qabu warra qabaam. Warra qabatu warra keessa. Koo warri keenya waan isin amma viidiyoo isin daleetan san hin argu akka jaartii tiyya namni na jala kadhatu. Kabiraa hoo dhufee isin kadhatu mijoo. Ajjiifuu jallisee kabiraa dhufee isin kadhatu koo. Maaliif na kadhatan? Akkuma ajjiin kadhatu sanitti. Sanaatu isaan barbaadanaatu isaan mammaat. Bar wal maqalaan jedhee fakkeenyaaf namni na wajjin ciisi daqiiqaa takka sin jedhe ajjiin kabiraa dhufee reessi hin jenne maaf sin jedhe. Dantummaa isaatiif haa jiru inni. Jaartii tiyya kana na jala kadhatu. Inni baalagummaa isaatiif duba. Jaartii tiyya kana na jala. Isa jaartiin isaa namni gara tuqasanii fi. Kalaas. Akkuma jaartii tiyyaa tiyyaa afaan akkasii haasa'u inni. Amma walumaa galaan jaartii tiyyaa deema. Kabiraa maaltu kadhachuu hajjii dhiisee jiru baraan rakkoon. Balbalan namni biraa maaliif si kadhatu? Namni biraa nama kabajaa qabu wajjin dhiirummaan qabu kabajaan qabu tuffatamaa namni nama tuffatamaa itti gadiiti waan feete yoo jechaa lee nama isa harkuu miti inni haadhi isa biratti afaan akkanaa. Fattaalli fattaaluma. Akkanallee akkuma mati naan jette kana jedhee namaaf deebisa. Warri keenya fakkeenyaaf jaartiiti akkana namni naaf jala akkadha taate ilma akkami ilma maqaan balleessite maqaan nyaattee naan jechuu jira. Si galee? Anillee akkuma amma tettee sana mucaan dhiirumtiin qabu barsanii bakkana jedhee ni dhaani qoy su'aale yaani. Gaafi. Inni baalageedha. Inni baalageedha yaami. Inni baalageedha jedha. Kan jecha kana kanaan jaa'utti itti yaadeetu hunda hin gadbaan. Hin dhaqinii siin jedhee. Waan inni maallaqa fudhuuf maallaqaan. Sama osoo si qabatee. Maana qabata duba. Akkuma siin jedhe sani si qabata. Na qabachuu hin danda'u ree. Hin danda'u mi? Yoo nan fedhinnaa hin qabatin keefin na qabata lafaa ka'e. Hin qabatu hin danda'u. Hin danda'u na qabachuu. Maal lukkuudha? Fixee bara walumaa galan lukkuudhaa miti hajji harkaa baata si qabatuu hin danda'u. Viidiyoo amma dhiifama. Kalaas dhiifama maaltu jira? Maal feetama? Maal fedhu? Bara walumaa galan mana sii dhiisee rakkoo hin qaban.